Gonfoo sana anatu jijjiire. Akka Faakaazileen gonfoo tutukaa filattuun godhe. Ani waanan barbaaduun godhe malee waan akaakileen keenya filatan miti. Afachuu afachuu harmee afachuu al tokko. Ati namoota jiran hunda keessaa akkamitti filannoo akaakilee keenyaa gidduu seenuu Sababa inni dandeesse? gaa'ela hin qabneef isaan ala obboloonni isaa hunduu gaa'ela dhaabbataniiru. Akkuma isin beektan egereen tutukaan beekamu ture ijoollee koo. Kanaaf ani immoo yeroo inni milkaa'u arguu barbaadeen ture. Ta'us jijjiiruu hin qabdu turte. Na dhageessaa silaa yoona tutukaan lubbuun jiraata ture. Osoo isheen hin jijjiirre ta'ee silaa tutukaan nu waliin jira ture. Balleessaa isheeti. Obboleessa koo ajjeeste. Dhala keedhaa kanatti ajjeeste mee natti himi. Dhala kee ajjeeste. Ati callisi na dhiisi. Siini akkamitti harmee keenya takka Isheen siin Balleessaa isheen nama dubartii miti dhala ishee ajjeeste. falfaltuudha. Eeyyee Isheen si falfaltu. guddise si guddisteetti bar. Dhimma koo miti isheen falfaltu. Akkan sin qaban. Ani hin ajjeesne. Dhugaan siin jedha Ani akkan sin ilma koo hin ajjeesne. Ilma ishee Mucaa koo ajjeeste. ajjeeste. Callisi siin jedha dhageessu. Ani hin Akkamitti ajjeesne. harmee keenya haala kanaan itti Na gadhiisi. Isheen dhala ishee ajjeeste. Ani hin ajjeesne. Ani hin ajjeesne. Mucaan koo sababa keef du'e. Ani hin Sababa keef. ajjeesne. Ani hin ajjeesne. Ani mucaa koo hin ajjeesne. Kun hojii falfaltuuti. Ani hin ajjeesne. Akkamitti wantichi Maal? taasisuu dhiise? Sammuun isaa dhukkubee saanduqa uffataa keessa galee dhokachaa ture. Sitti hin mul'atu. Egaa Jedhimee kun natti himi sitti dheekkamsa hin mul'atu. akaakilee keenyaati akka inni machaa'aa ture hundumti keenya iyyuu Dubartii sirriitti falfaltuu beekna. sana irra goraa jirta. Osoo abbaa keenyatu akkas godhe ta'ee ni amanta ture. Lammata wanti Na akkanaa dhiisi. akka afaan kee keessaa hin baane tole siin himi. Ilaa ilaa na dhaga'i na dhaga'i sirriitti na dhaga'i. Kana booda akka harmee keenyaan falfaltuu Na jettee gadhiisi. waamne tole haga har'aatti isheetu si guddise. Yommuu harmeen keenya duutu kan nu guddise isheedha. Akka ittiin deebine. Tole Tasgabbaa'i. tole rakkoo hin qabu. Falfaltutti irra gori rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu.